biyya birrii ishiin hojjette birrii takka osoo ittiin daballe dhaggeeffadhu. Ati dhiira Birrii abdii. kana amma gaafa ishiidha adda bo'an birrii kana naa kenni jedhaani. No. ወንድ ልጅ ነህ አንተ ሲሆን ሴት መጠቀም አለበት። አቲ ዲራ ኢልሚ ዲራ ዋን ባሱ ፊ ዱበርቲ ዋን ባስቱ ወሊት ኮምፔር ጎዳችሁ እንደንዳሙ እንዴ ወንድ ልጅ ሊያወጣ ነው። ኢልሚ ዲራ ዋን ባስ ነኝ ባሰረ አቲ ዲራ ዲሩ ቱባ መናቲ ከንጀዳመ ዲራ ከባሱ ፊ የስ እንዴ ከነበር ሃንጋ ቢየቤሩ ጅርቱ እሺቱ ረት ባሳ ጅራ ከነስን እንጀዱ ባንሽና እንጀቴ ቢመለ ያኒሳን እንዱራ ይሰተን ቤካ ዳኒ ነምቤ ከምቤኳን ወላ ፎሎ ሳሚት እንቤኳን ገሩ ዋን ሸን ነትመቴ ከናፍ ኢልሚ ዲራ ባሴ አኒ ጃርቲት ያከስ ጎዴ ራይን ፉዳ ከንጀቱ ኦኬ አተማ ሰገሌ ኢሳን ዋማ ሲፍ ኢላ ቤሪ አተማ ዲቋና ማውንቱ አሲሂም ወይ ሰገሌን ከንኬ ኢላ sagaleen kanke dhaggeeffadhu sagaleen kanke maatii warraallee biyya wali buusaara akka isin daangaara jirtan hin beektanii akka biyyi keessa maal keessa akka jirtu hin beektanii sagaleen kanke maatii mucaatiif maatii warraa mucayyoo walitti buusutti jira waan ta'eef dhugaa jirtu as nuu fidi sagalee isaas yookiin sagalee ishii yoo jiraatte as nuu fidi innis maanna dhugaa jirtu habaamnu nu dhugaa barbaanna waan ta'eef bakka kanatti siin jedhe bar ragaan maatiin ishiyyuu ragaa baaf isa kanaaf reeffa keessaanii haa awwaallatanii haa bo'aatanii beellama qabannee walitti dachaanaa siin jedhe bar ani achi booda haa ta'u lama seenaa dhagaye amma achi ajandaa kanan banini mucayyoo nagahaan rabbiin mana ishiitiin haa ga'u rabbiin mana ishiitiin rabbiin haa ga'u nu mana as keessa jiraannu caalii mana boruutu caala beekta teenya akiratu caala waan ta'eef mucayyoon hagammaa mana ishiiyyuu hin deemne marfee waraananii ciisutti jirti hospitaala keessa sii galee mana ishiitiin hin baane lubbuun ishii rabbiin biraa hin baane dachiirra hin jirtu jidduutti rarraatee jirti rabbiin lubbuu ishii mana ishiitiin haa ga'u kan achi booda haasofna ajandaa kana asumatti cufi haa dhaabbatu dubbiin kun beeriinillee ol baatee seenatu rakkoo qabaa beeritu rakkoo qabaa abditu rakkoo qabaa osoo hin taane rakkoo nama qabu rabbitu beeka waan ta'eef nuti kan barbaannu dhugaa mucayyoo tanaati kanaafi dhiisaa as booda haasofna waan ta'eef isin galee akka dubbannu ifa wajjin jirtu No, inni sasirratti wannochaara waan ta'eef badee innaan inni dhukkubamna waan jedheef ati fakkeenyaaf ati mataan kee seenan amma immoo waan biraa keessa galee ani beekta shakkii biraa keessa hin galle. Sababa kanaaf dhugaa sana ragaa sanan biraa barbaadu dhufe meerraan. Uummanni kunis ragaa san barbaadaa jira. Qoy namni hundee qaba laal namni baalarraan adcaane namni hunduu zarii sanyii qaba. Ati akkaawuntii isaa siifan fidanaan jenne maanaan fidin birri hanga irraa irratti galii bilbila cufatee bedeen siin jedha bareeddu hin dhageessu. Bilbiluma cufatee bedeen jedhee inde ani bar gaafin gaafadhee hanga biyya beeruu jirtu maallaqa sii galchaa turtee jedheen birri hanga irraa isarratti galii bahii ta'e okkee alaalu ani afidu naadi irra in badeen sin jara barqanni jirraashu bilbila naalaan kaasoo otoo nama na laal dhaggeeffadhu baankistimeentii dhaggeeffadha baankistimeentii abbammaan baankii nama san malee fuudhee kennuu hin danda'u baankistimeentii akkamitti baankistimeentii namaa fuudhanii sitti kennan maal taate biyyuma dachii kanarra jirtaa miti alama biraarra hin jirtu alama keessa jirta qulqulluu taate birri sirratti galee osiin jedhe hin galle onaan jette akkaawuntii kennan laalchisa eega qulqulluu taate waan san keessas galuun hin barbaachisu of qulqulleessuudha waan uummanni jedhu hunda gochuu qaba dhumate dhaggeeffadhu asirratti immoo wayiin sii dabala isaan naannoo tokko namni baadiyyaa keessa jiru kaabaanis kibbaanis haqa isaa guyyaa tokko hin deeffata isa kan akkasitti jala murii qabaadhu ani waanan intalli kun natti himterraa waanan dhagayeerraan isinitti taasa'aa jira garuu intalli foon ishiitu jira biyya Dubai keessas obboleessi isin jira reefi mucayyoo kanaa awwaalamu hatas gabbaanii dhufanii kan wajjin haasoftan ta'a isiniin jedheeraan kanaaf intalli kun maatii qabdi namatti gaafatamuuf qabdi ammallee nama dhimma ishii bakka bu'ee jiru foon ishiitu jira biyya san keessa kanaaf namoonni sun hundi dubbachuu hin danda'u ani ishiin dhugaa qabdi dhugaa ishii jechaan jira dhugaa ishii yoon jedhu dafqa ishii san galchaafidha kanuman jedha laal osoo beekaa ta'e inni iyyuu eeyyeen narratti baastee waakkanne waan yeroo jaalalaati waliin godhanneedha eegammoo kaffali jettanii yeroo naa kenna gimmaashni akkanaa jedhee gaabii xuwwisee araarfachuu qabaayyuu maatii ishii sas sigaleemi because nama jireenya ishii saamedha sigale
akkasitti xaraarfachuu qaba odoo beeke isaan biyya tokko waan ta'aniif ollaa waan ta'aniif eega isin waan anaaf ishiin jaalalaan waliif goone kaffalinaan jettanii tole ummata kiyya waan natti murteessitan nan kaffala birriin narra jiru hangana kunoo hangana naa eeggadha jechuu qaba ture jala muree dumbulloo narratti hin baasne jedhee waakkachuun sirriin turre maaliif finfinnee keessatti mana kaameeraa kan baneef ishiidha akka inni hojjetuuf yeroo biyya jiru kanaaf dhugaan hin jiru ishiin homaan goonee fi maal hin jedhina dubartoonni boru hundi keessan gahee mataa keessan ishii homaan goonee fi miti gidduu jaarsaaf jaartii waan walii goote nu maal beenna ati maal beekta waan jaarsaaf jaartii walii goote dhageenya abdii akka hiriyaatti natti himte dhagee hoo an akka hiriyaatti jaarsaaf jaartii ta'uu nan beeka dabalataan dammoo deebi'ee akka isaa adda bahanis nan beeka akka hiriyaa isaaniitti yoo ta'e lubbu maal taate waan dhugaa jaarsaaf jaartii jidduu jiru maa kana eessaa beennanu xibsii isaa wajjin nyaata illee paastaa isaa wajjin nyaata illee kubusii wajjin nyaata illee maal beennanu kana rabbitu beeka jarri gaafa wal jaalate waan fedhe walii ta'uu danda'a dhiiga ofii kutee kulaaliitti walii kennuu danda'a arga namni gaafa wal jaalate gaafa jaarsaaf jaartii walii ta'an kana eessa beeka ani waan hin beekneef kana sii galee waan nyaatan dhugan hin jenne bar amma gabaabumatti birriin inni kaffaluuf birrii ishiin ittiin Dubaayii isa fidee kaffaluuf birrii ishiin ittiin ID isaa waggaa jalqabaa hojjisiisteef yeroo mana biree galu kaffaluuf waan nyaatanii dhugan waliin uffatan bashannanan isooke aduroomuun isaa kana ila tokkoffaa dallaala isaallee dallaala ishiin bira dalagsiiftellee dhiyeessitaa akka inni birrii ishii irraa fuudhe hin gaafannaa dabalataan dammoo dallaala isa fide sanillee hin dhiyeessitaa asirratti kana qabadhu dubbii kana dallaala isa fide illee dhiyeessitaa akka ishiin birrii isaa itti kenni birrii ofii itti kennite dabalataan dammoo sagalee ishii illee dhiyeessitaa kun hundi ragaan kun jiraannaan naatu Dubaayii kana keessa jira wanti fedhe narratti dhalatee anatu qabamee gara biyyaa gala malee hanqin ishii nafu yoo ati waan kana hunda dhiyeessitee namni kun hundi dhugaa itti bahe dhageeffadhu sittan hima mucaan kun hin kafala jaalatee hin kafaluu akkas ta'e dallaala isa fideen dhiyeessita birrii nama ishii itti kennite dalagiif ID jettee namatti itti kennite hin dhiyeessita kana hunda ati qabaannaan kalaas dhumate dubbiin seenaan illee si wajjin dhaabbatti hundi keenyas wajjin namuma wajjin hin dhaabbatin ani nama hin barbaadu tiimiin barbaadu ani dhugaa deeggarra kanu dhugaan deeggarina jechuun dandeettu amma ati dheengadda akkasi fidde ishiin natti meen jenneen har'a maaltu si galabbate maa garagaltee ishitu fidee dhaggeeffadhu ishitu fide waan inni yeroo sanitti biyya Itoophiyaa keessatti birrii hangasii eessaa fide eega birrii san qabaate kam eessaa fide waggaa lamadhaa namni meeqaan dhufa biyya waggaa lamadhaa birrii 70,000 dhufa namni maal taata biifti waggaa birrii 70,000 dhufa inni garuu birrii 200,000 fi wayii akka baase dubbate afaan isaatiin ani waggaa dhaggeeffadhu ani gaafa waggaa sadii har'aa gaafa Taaylaandi deemu birrii 200,000 deemu Taaylaandi inni iyyuu jedheera abdi inni iyyuu 250 na gaafatee 200 galchee fi 50 sana amma ammaatuun kaffallee fi naan jedhe bakka dallaala sanaa dhiyeeffatanii kun miliyoona hirtee jechaa hirti kabar ishiin akkamitti wanna dandeenya reenu eeyyeen birrii ishee akkas miliyoonaan karaa biraa baasuu dandeessita yaa karaa biraa walitti kennachuu danda'anii waa'ee miliyoona tokko san nuti keessaa beeknu hin jiru kana rabbi dhugaa ishee haa baasu shantamaan akka dhufe inni himeera wallaahi lubbuun ishiitiif nabseen ishii bakka takka hin jirtu foon ishiis bakka takka hin jiran rabbitu beekaa miti rabbi dhugaa ishee haa baasu osoo dhugaa ishee hin baafne dammoo rabbi mucayyoo tana mana ishii illee hin geessine dhugaa rabbi dhugaa tana haa baasu dhugaa barbaadan waan ta'e haga ammaatti reeffa kanallee wanti irra deebiidhaan marsiifamaa jiruuf dhugaa ishee baasuudhaaf ashaaraa wanti irra soqamaa jiruuf dhugaa ishee haa bahuudhaaf kanaafi qarallee namni waan namaan jedhu dhabu waan ta'eef warroonni koomeentii I like you no problem barreessaa jabeessaati gaafa dhugaa dubbata hin jaalattan waan ta'eef tokkuma deeggaraa adeemnu barbaaddan waan hin dhageenye tokko andammoo raguu hin danda'u ama itti kanatu dhibaltu nyaatee jechuu hin danda'u waan hin dhageenyeef waan hin argine tokko waa ishiin na himte irraa dubbadhee waan ishiin wajji dubbadhe irraa dubbadha malee akkasi jabaadhaa nagaa ta'a ageessa jira laal wallahi sababbii kan keegasti kan galatooma ayyee galatooma laal anas irratti immoo akka dubartii tokkotti wanti isinitti himu haati manaaf abbaan manaa waliin baasanii dubartiin dhiira jiraachisuudhaaf hin dhalanne dhiirri garuu dubartii jiraachisuu dirqama qaba
Ani dhiira hin jiraachisu isa na jiraachisuu qaba. Ani dureetti illee yoon ta'e. Kanaaf jechi ani jedhaa jiru waan waliin nyaata waliin dhuga waliin bashannanan birrii keetii hunda isarratti herreegan jiru. Waanuma lamaan tokkoon irratti herreege isuma san maatii ishiitii galii haa godhuun jedhe. Kanuma. Okay, kanaaf amma nagaata rabbi dhugaa haa baasu beeriyatillee ragaa jedhaartu ammumaan wali sabasabadhu yeroo biraa gaafa gastiira dhufte dammoo ragaa qopheeffadhee dhufanuun hin jettu rabbiin ishii mana ishiitiin nagaa naa ga'u gaafas wajjiteennee haasofna waan ta'eef okay isin warri dhiiraa ammoo warroonni mallaqa ijoolleetiin biyyaa baatanii as jirtan yoo jiraate nullee maqaa kan balleessinaa Kana booda zayitii Mamadootti wallahi Mamadoo mallaqa keessan nyaatatti zayitiitti naqa wanni lubbuu keessan balleessitanii akkas wallahi wanti isa nyaachistanii sobaastanii ofii keessanii lubbuu keessan balleessitaniif hin jiru balaatti bobeessaa sadii ni taabbaatu asiidiitti naqaa fuulatti rabbi haa ta'u xamaxamaxamee mana keessa. Serius naataan dhuguma rabbiitan dubbadha wanni nan isa qallabu hin jiru. Akka inni duuna akka inni jiraanne zayitii dabbistanii maqaan kan argan. Seenaa gaafii sirraa qaba. Seenaa gaafii sirraa qaba. Himarraayyuu. Aboona gaafatinuma maal sila ta'e fanani maallaqa akka niitiitti dhirsa ta'ee tan isa fuudhee tanan isa jiraachisee erganarraa nyaatii natti fayyadamee kan na dhiisee na biraa deema nyaata. Naafa isa godhee manatti ammisaalee biyyaas fidadhee waciisitti baasee as dhuftee wana kaadde naa kafaltamoo naa kafaltu. Ani in kaffalu maaliif in kaffalus isi naasif fidin argina fiddeetitti waan sitti jijjiirame najjeesi. Wanni asitti bishaan biyya arabaa dhugdee kaatee asitti natti jijjiiramu hin jiru qaxxu. Wayita kennaa miidhama. Wayita keessanii immoo kafaltan. No, dhiirri dubartii jiraachisuun dirqama mirga dubartii jiraachisuun akkasumas hin fuunu nuti maaliif qubeellaa isin hin goonu gobas. Bakka ani jilbifadhee qubeellaa dhiira godhee heerumaa jechuudha kana booda. Isa maal amma koo dhiiran fuudhaa jira otoo hin taane dubartiitu dhiira fuudhaa jira gabana amma gilbaxamte jireenyatu galateeffata. Libii fuudhaarti birrii taaksii nurraa kafaltee algaa qabattee nyaata nurraa kafalteetti bisi nyaatama maal nyaata maal dhudanuun jettee algaa nurraa kafalteen wajji ciisaarti kabiraa dhiisa maali wanti biraa akkasoo taate dubbii lammaffoo abdii ammas ikkoo abdii bara amma nutu si fuudhaa jira malee sintu nutti heerumaa jira malee sintu nu fuudhaa jira miti amma kan maal goona beektanii amma shamarri mana madaamii keessa nama 1,000 na jala jira na dhaggeeffadha wallahi dhiira tokko alabbee fiddee dhuftee birrii keetti baastee kaatee asitti dhufee guyyaa lama guyyaa tokko torbee tokko si wajjiniin ciisee ka'ee asii booda immoo bishaan biyya arabaa kana dhugeenna sitti jijjiirrama taanaan hojii dhuunfasaa qabatee sitti jijjiirrama taanaan silkii si alaa kaasuu dida taanaan si dubbisuu dhiisa fuula sitti qayyara taanaan wallahi zayitiin biyya arabaa qinnaa shashee rakasaa fuudhi daffisi mataarra gaditti naqe biraa kuti sana booda taa'innaati akka hin jiraanne akka inni hin duunetti gootee fi biraa deemta hin jiraatus in duus